Wanumaa sargii har'a boru sin jedhaa walii galu oofaa turteefu isii waan kan of sodaatteef. Dura inni namni hunduu durbummaa qabdiin beeka. Edaa isiif Muktaari nun arginu malee waan balleessan balleessan. Haadhi yeroo hundaafuu wanni dabarte dabarte. Haadhi mashaakilli jiru ammoo. Amma ani isumaan barbaadaa. Isumaan hojii haasa'uu qaba. Haasa'uu biraatis wajjin haasa'uu qaba. Har'a garuu si qaanfatti. Si wajjinuu dandeettee haasofti ree? Si wajjinuu dandeettee haasofti? Isiin yoom siin jette waan akka haasa'uu kana? Har'a manatti himtee kanaan duras waa sitti hima abdata itti naa himtaa. Abdata si ergadha maanguddummaa itti naa himtaa itti naa himtaa jedhaa turte. Akira kalaas har'a akkuma godhu godheetiin anillee natti himi jedhee dirqii dirqiin dubbii harkaa baase. Natti himuun qaanfattee anumaanuu isin durummaa qabdiin beekamee duraan. Akkasi dirqiin himsiisee isin jedha. Isiin osoo natti hin himin akkamitti dhuftee si himte? Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota daawwattoota keenya kam jirtan baga jiraattan jecha guyyaa har'aa maal qabadhee isiniif dhufe piraankii boombii dhoostu miti misaayila dhoostu isiniif qabadhee dhufe piraankiin teenallee ta'a akkamii kan jettan taate kanaan dura anii fi Aaminaan piraankii wayii irratti dalagetti abaddan anaa fi abdataa wal nu lolchiistu jette Aaminaan abadan jette yoo xiqqaate piraankii sun baatii tokko caalee jira yookaan baatii tokkoof guyyaa 15 ni caale yaada eewa baatii tokko ni caala Abadan jette ta hadda jedheeni yoo an sii fi Abdataa wal hin lolchiisin namaa miti jedheeni jira. Amma har'a Aminaa fi Abdataa adda baasuu deema. Akkamitti adda baasa? Kan argitan ta'a. Maal godha jalqaba isii waan ta hadda kanaan jetteef irratti dalagu deema. Piraankiin guyyaa har'aa dalagu jalqaba Abdata irratti dalaga. Jalqaba Aminaa fi Amin namarraa maal godha? Akka nama diraamaa irraa maru Diraama faje miti iskiriptii barreesse ka akkanaa qabaati bakka ati itti seentu jiraati xiqqoo itti naa seeni jedhaan. Akkami yoo naan jette ani durbummaa akka hin qabne dhalaa biraa ni kaayaa yoo nama argadhe yookaan dhiirallee taatu. Durbummaa kiyya akka Muktaar narraa fudhate abdatatti akka naa himtu fedhaa. Kanaaf maanguddummaa si ergatuufi itti naa himidha dubbiin jedhi jedheenit kaameraa qabadhe kaameraa biraa immoo ka duubaan anaa marullee nu hunda bakka takkatti ka dhoysaa ka maru ni kaaya tokko immoo kam isiin argitu akka nama diraamaa sirraa mara jedheen mara sagalee isii qof fudhee booda akka waan isiin naa wajjin haasofteetti editingii walii galchaa jechuudha. Booda sagalee san fuudhee abdataa dhageessisa. Jalqaba viidiyoo isinii mul'isa itti aansuun gara piraankii haala kamiin sagalee san fudhadhee edit godhee abdatatti dhageessisitni jara lamaan wal lolchiisuuf itti kaasa daawwadhaatii viidiyoo kanaan booda sa'aatii abdataan dhufutti kaameeraa kiyya kaayadhee abdataa sagalee san qof fuudhetiin sagalee qof keessaa baasee editingii waliin godheen dhageessaa jechuudha. Ka isiin nama biraa wajjin haasoftu kan nama biraa irraa muree kiyyaaf kaameeraa qof godheeti akkasii wal lolchiisa. Abdataa dhageessee. Piraankiin jedhuuni kan lammataati irra piraankii jedheeni abdataa waliin marinne immoo aamin irratti dalagna jechuudha. Ok kaameera kee qopheessee jira aaminaan sumayyaa fa argite amma kanan kana quba hin qabani kana qofa quba kan qaban jechuu jira. Naa wajjin tura. Aaminaa! Aaminaa! Kottu kottu jedhan. Kottu daqiiqaa lama diraamaan. Koo Aaminaa. Diraama diraama fedhu kana jibbee diraama maa dalagaa. Piraankii jibbi malee diraamaa jibbitame. Waa laalan hin dalagu laffaan hayyee. Diraama. Fullaara yoo waan bareedaa dalagde. Okay. Isi jalqaba. Isi jalqaba. Ati maal jetta anaan? Akkas jettee dubbii jettaan. Ajaa'ibuma tan. Qoy, yoon action jetta maa? Action. Ay akkas jettee duba ay ajaa'ibuma yaaboo. Akkam jetta ati immoo? Ayewa. Amina ati maal jettaan? Akkas jedha kun obboleettii tiyya. Akkas jedha kun obboleettii tiyya. Action. Akkas hin jedha kun obboleettii tiyya. Durumaayyuu awwaa hunda itti hime turee. Eenyu jedha? Qoy si jedha Amina. Action. Durumaayyuu awwaa hunda itti himee ture. Tun tama ajaa'ibaati. Inni si amanaa ree amma jedhiin. Action. Tun ta ajaa'ibaati. Inni amma si amanaa dhugumaatti. Na amanuu baatee maal godha ree? Jaalatee amana. Action. Na amanuu baatee maal godha ree? Jaalatee amana. Dirqama amana. Amma kasanii dubbii narraa dhiiste. Amma abdataa akkam jedhee isin itti hima. Action. Ayyaa gorfi. Yalla. Akkam jedhee maali maali? Amma tasanii dubbii narraa dhiisi. Aruusni keenyallee kalaa jira. Amma Abdataa akkam jedhee itti hime? Action. Amma kasanii irraa dhiisiti. Aruusni keenyallee kalaa jira. Abdataa amma akkam jedhee itti hima? Maal jechuudha yoo? Maas jette. Hai. Waa'ee maalii baantee 3 2 1. Action. Action. Waan maaliif baantaa? Akka duraanii durbummaa xiyya Muktaar narraa fudhate. Hai. Abdataa jira kaawwa kasaate Muktaar maqaa irraa jira kaasaa hunda. Diraamaa dhamas abbaan daayirektara nama qopheesse yalla kaamera malu jira pooziin godhu. Laa maqaa irraa jira ka maqaa biraas yaama wayya. Maqaa dhiismaas diraamaa kiyya na qopheesse naan dura duraan dalagisin jedhe. Ajaa'iba qabda. Yalla. Akka dubrummaa xiyya Muktaar narraa fudhate akkamuma jedhee itti himama Abdatatti. Ammoo jettu naati. Sun waan si dura darbe yoo durbummaaf si fedhaa inni. Action. So waan si dura dabre dubrummaaf si fedhaa inni duuba. Qoy qoy. Maal ta'e fakkaata? Kaameraa haasa'e. Irra deebi. Dura waan si. Qoy. Action. So waan si dura dabre maal dubrummaa maaliif si fedha inni? Akka Muktaar durbummaa ta'e duraan narraa fudhate yoo beeke. Nan jibbu jettee adda yookaan nan dhiisu. Action. Waan ta'e qopheessite irraa. Karaa asan dhiisi. Akka Muktaar durbummaa ta'e narraa fudhate. Atumti itti dhaqi naa kadhadhu. Hayyaa takittan yalla. Xumuru yalla adda fika maru jira. Maal jedhe? Ambar duraan Abdataa hin jaallattu. 3 2 1. Hayyaa malee isan fedhu iyyuu maal irraa jaalladha? Duraan dubrummaa si'a Muktaar narraa fudhate ani itti himuun qaanfadhaa beektee atummaa dhaqiitee itti naa himi. Maal rakkoo qabaree Abdataan nama rakkoo godhuu miti. Inni durumaa jedhee waan cinqamu natti fakkaatu si himaa rakkoon qabu. Ammallee aruusni ga'ee booda beekee na dhiisurra adda bahurra eega ol fuune booda ammuma beekee. Halas xumurta. Taaftee kaaffee isinirraa mara Abdataa wajjin. Asitti nurraa mara malee yaala. Laa takaa har'aa miti guyyaa 4-5 booda rakkoo qabu. Guyyaa 4-5 booda maaltu fide? Maxaamatti sirraa mara maxaama keessa barbaachisa. Siif Abdataa yeroo ati itti fayyadamtu deemtu sii Abdataa akka nama jaalattee sii fakkeessu. Sii Abdataa akka nama jaalattee sii fakkeessu. Booda immoo sii deebitee waan biraa godhu argite siistama sana. Saayitoo diraamaa waan taane maru jirta aslaan hanganama diraamaa waan jedhamee hin dalagu. Diraamaa kana akkana fidee. Ayyaa deema. Deema ta'a. Yalla. Okkii hordoftoota daawwattoota keenya Abdataan dhufee jira. Darajaa isaa ol ba'u argee Aminaa fi Amalaan oofe sa'aatii muraasa booda Abdataan deebi'ee dhufe Abdata irratti dalagaa jechuun piraankii jalqaba. Sagalee siistama godhe sanii dhageessisa. Waan inni jedhu waliin laallaa jechuudha. Wajjin tura. Akkuma isinitti dubbiin. Indi? Abdataa dhuftee? Akkam? Akkam. Nagaa. Nagaan. Waan nama jiru. Namni ni jira. Amma gabbuu ta'e ijoolleen. Qo'atee taa'u jira. Amma gabbuu bu'anii. Akkas. Nagaa. Alhamdulillah. Maaltu jira? Aruusni ga'ee booda beekee na dhiisurra adda bahurra eega ol fuune booda ammuma beekee na dhiisu wayya osoo aruusa fudhatee walumaa waliin Ati dhugaan nama sammuu qabu. Ani itti hima rakkoo hin jiru. Dura itti himuu keetiif waan bareeda goote yaadin. Agatti tana laqxaa san achi keessaa agara fudhadhee maaliif yoo kan taate booda atillee eega wal fuutanii aruuza walitti galtanii wallaaltan booda ati dhugaa san dhabdee kin kijibda maana kijibdeetee adda isin wal loltanii kophaa boora. Dubba isii waan kana ammoo maaltu dhoksite laa ammaa hanga kana hojii deemu jiru. Isiin silaa dho'isteeti maal goonanii kana samma isiin hin qaanfattee atitti jennaan isiin waan balleessitu balleessite dogongoraan osoma. Wanumaa sargii har'a boru isin jedhaa walii galu oofaa turteefu isiin waan kan of sodaatteef. Dura inni namni hunduu durbummaa qabdiin beeka. Edaa isiif Muktaarii nun arginu malee waan balleessan balleessan. Haadhi yeroo hundaa wanni dabar dabarte. Haadhi mashaakilli jiru ammoo. Amma ani isumaan barbaadaa. Isumaan hojii haasa'uu qaba. Haasa'uu biraatis hojiin haasa'uu fedha. Har'a garuu si qaanfatti. Si wajjinuu dandeettii haasofti ree? Si wajjinuu dandeettii haasofti. Isiin yoom siin jette waan akka haasa'uu kana? Har'a waan itti himtee kanaan duras waa sitti hima Abdatatti naa himtaa. Abdata si erga dhabaan guddummaa itti naa himtaa itti naa himtaa jedhaa turte. Akka kalaas har'a akkuma godhu godheetiin anillee natti illee dirqiin dubbii harkaa baase natti himuun qaanfattee anumaanuu isin durummaa qabdiin beekaa malee duraan. Akkasi dirqiin himsiisee isin jedha. Isiin osoos Osoo natti hin himin akkamitti dhuftee si himte? Sun duratti magaanfattee? Silaa anumatti himuu qabdi. Hangaan gaafadhe san hunda na dhoksite. Bilboona hundatti bilbilee gaafadhee maaltu Guutuu isaa liinkii jala isiniif kennee jirra. Seenati amman tana liinkii gadi cuqaasuun daawwadha isin jenna. Chaanaala sana achumaan subscribe, share, like gochuun irraanfatinaa maatii ta'aa isin jenna. Piraankii itti aanullee isiniif finna waan daawwattaniif galatooma nagaan nuuf tura.